Niitittiin naan jetta miti sanu niitittiin tuffii kee gana aarsaa kafalta waayidawee aarsaa gurguddaa kafalta ishee aarsaa gurguddaa kafalta gana. Dhaggeeffadhaa guys kan qananii hajjeesisiisee masarat dhaabaadha. Dhugaas hin jedhami masarat dhaabaa dhugamatti ati namitti gaalaati. Muraa Wodde tola ammaaf geeraree jettu. Wodde tola ammaaf geeraree jettu. Dhugaa rabbicha difratii akka keetiituun qabaadde jechuudha. Saudi Arabiyaa keessatti deemee ashishii gurguraa. How? Hold on, bro. How? Johar balagee waan ta'eef lubbuun dhiiga ilmaan Oromoo kumaan ta'a. Qadirmatu haasofni akkana sirraan deemu obboleessa kiyya. Ati nama kaleessuma kana obboleessi keenya kabajamaan Adataa Junaydii si bira dhufee. Shamarreen biyya Chaayinaa tokko dhiirota garaagaraa 20 akka jaalalletti haasofsiisuudhaan tokkoon jara akka iPhone bitanuuf amansiisti. Wantoota akkasiin barbaannu nu. Maaf nama nutti jallistu qoy nama nagaa as jiru maaf nutti jallistu sin. Sargii ajaa'iba kan hin argaan kanaan. Rabbiin jedhanii tuubora adda baatanii akkam ta'uudhaaf garuu. Kun baay'ee jabaata. Namichi jaalallee isaatti amanee qarshii doolaara miliyoona 3tti kennee hidhame gaafa hidhaatti ba'u haati warraa isaa doolaara miliyoona 9 gootee isa eegdee. Bakka amma kan barbaachisu seenaa akka kanaati laa. Waan akkasii dhaga'uudha amma kan barbaachisu. Wii haadha manaa akkasiirraa Rabbina jaasina baasu. Dhugaa rabbicha haadha manaa akkasiirraa Rabbina jaasina baasu aamiin jedha. Haadha manaa hamtu Rabbi sinirraa qaba. Mana keenya jajjallaa bishaan guddaa wayii jira. Bakka hojii oolee galee halkan gaafan galu. Mana koo nanan koo akka'ee balbala naa banii jedheen siif hin banuu naan jette. Naaf banii ta'uu baanaan galaana kana bishaan kana keessa na buusaa jedhee yoo dhiira taate ta'uuf darbadhu naan jette. Dhagaa guddaa wayii jira mana keenya jira. Fuudheen bishaachatti gad darbadhe. Gaafan gaditti darbadhu gaafan ni sagalee dhageessisu. Naatee dhuguma bishaacha keessa buusee seete qullaa seet alatti gadi baate. Ani immoo balbala jedhan taa'eera wanta ta'eef yeroo sana ol galee nan immoo balbala qollofadhe. Qullaa isheetu isheen adda dhaabbattu jechuudha. Isaan booddee dabaree ishee amma immoo mana koo anko akkaate naa banii naan jette. Hin banuun jedheen nan iyyaa naan jette. Yoo dhuguma nama taate iyyi sabni ollaa kanaa yaa'ee dhufee lafati qullaa kee dhufaa jirtu kana naaf himu keessa naaf baru lafati dhufaa jirtu iyyuu hin beekuun jedhee. Ana moo sii tonkoliin hin jedhee. Koo maqaadha hankee hojiidhaan jedhee. Rabbi haadha manaa hamtuu sinirraa qabu. Koppilinkii immoo godhaa maanni sinii. Jedhe sareen keenya. Haadha manaa akkasii wajjin garuu akkamitti jiraatta? Akkam akkas garaasitti jabaatti sin jaallattu haadha manaan kee? Dhugaa sin jaallattu bakka kana hiike dhugaa rabbicha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu? Naguma itooni salaamataan jedhe waa baay'ee aseeramti. Gurbaa kanatu mataana fuudhe gaa. Dhugaa rabbicha gurbaa kanatu kan nama mataana fuudhe. Haati manaa isaa akka kanatti taphattee agartaniitu miti horota. Itu haadha manaa akkasii qabaattanii maal gootu meemeesin? Maal gootu sin akkam gootu meeme haadha manaa akkasii? Warra kana maal haa gootu? Maal haa gootu? Akkuma beekamu chaanaaliin keenya gara 10,000 guutuudhaa fi 10,000 yeroo guutu keessatti nama tokko badhaasa qaba. 10,000 guunnaan namni tokko badhaasa qaba. Nama sana ilaallee keessaa filannee ni badhaasna yookiin gaaffii wayii gaafannee ni badhaasna. Anyway isaaniin keessanuu subscribe like gochuu akka hin daganne gara viidiyoo keenyaa irraatti. Wayne. Wayne. Garuu bakka hin taane ooluura akka kanaa siidhaa wayyi. Dhugaa akka kanaa siidhaa wayyi. Muraa Wodde tola ammaaf geeraree jettu. Wodde tola ammaaf geeraree jettu. Jettanii jechuu baattanii ani oroodhaaf qaaliidha. Ani oroodhaaf qaaliidha moo maal jette? Qaaliidha moo qaaniidha? Jettanii jechuu baattanii ani oroodhaaf qaaliidha. Jettanii jechuu baattanii. Akkam manaa ba'ee takkan ala bulee takkam galma bulee. Qorraan jennee aduun jennee beelaan jennee. Harmee koolleen hin jennee biyya kootiif bee. Maa inni gurbaa maalluun jedhaa jette rakkina kee nutti himi dhugaa rabbicha akka kanaa ta'uu kee dhiisii maal taate mime rakkina kee nutti himi. Jettaniire. Dhugaa rabbicha difratii akka keetiituun qabaadde jechuudha. Saudi Arabiyaa keessatti deemee ashishii gurguraa. How? Hold on, bro. How? Johar balagee waan ta'eef lubbuun dhiiga ilmaan Oromoo
kumaantamaa waan harka jiruuf qabeenyi ilmaan Oromoo kan inni saame kumaantamaa miliyoonotaan waan harka jiruuf Johaar qeyroo waan ganeef qeyroo waan gateef qeyroo waan ficcisiiseef Johaar baalagee waan ta'eef arras borus siif hin deeggaru of garagalchi gaggaragalisa wajjin. Ifni jiru dhugaan jiru kana wanni ati miidiyaa irraa maraattuuf warri piroofaayila isaa godhate baalageen akka isaa siif hin deeggaru isaa. Baalagee waan ta'eef atis baalagee akka Johaari deeggartuun isaa. Gantoota Oromoo gantan warra wayyaanatti deebiftanii Oromoo gantan waan taataniif warra nafxanyatti Oromoo gantan baalagee akka isaa waan taataniif. Johaar baalageedha baalageedha. Mujrima. Ifa ina fiddina. Haasaa Kadir martuu kana akkamitti ilaaltan Oromoota? Maaliif garuu jidduu lama rakkina keenya kan furachuu dadhabne dhugaa rabbicha akka kanaatti wal qoonnee innaan jarri kaan haala salphaadhaan nu keessa galanii akka barbaadan nu gochuu danda'u. Haalli amma nutti jirru kun haala gaarii miti. Kadir martuu haasofni akkana sirraan deemu obboleessa kiyya. Ati nama kaleessuma kana obboleessi keenya kabajamaan Adataa Junaydii sibira dhufee mana yaalaa sii godheetiniin sibira deemedha. Ofii keetiifuun dhukkubsa. Andu'aalami nama dhuguma nama dhaqeetiniin isa fannisuu danda'u. Humnaanuu osoo walitti dhuftanii hin dandeessa fakkeenyaaf. Akkuma jette san osoo argattee fannisuu hin dandeessa ammoo hojii gabaafattee ati teettee namni biraa si haa fannisuu barbaadde. Baxaamitti as garrama. Raajiidha yeroo tokko bara. Wanti uummanni Oromoo kun dalaydan yeroo tokko miira keessa si galcha. Si suukanisa si yaaddessa. Kadir martuu dhukkubsatee ofii isaatiiyyuu yaa Rabbii nuu fayyisi jennee adada isa agarru. Nu dhukkubaara bara. Adada Kadir martuu arginuun nutti dhagama hin gaddina. Inni har'a osoo akkasitti dhukkubbii san keessa jiru Rabbii isa dhukkubsee sadarkaa kana isa deebise kadhachuu dhiise dhimma nama dhuunfaa keessa galee Andu'aalam Gosaa fannisuu deema. Andu'aalam Gosaa maal irratti fannisa Kadir martuu fakkeenyaaf. Mucayyoon tuni miira keessa galtee ofii isiitii yookaan foog irra lafa dhooyitee du'uu dandeessi. Poolisiin biyyattii Andu'aalam Gosaa to'annoo seeraa jala oolchee harka hidhee ragaa itti barbaade ragaa dhabee gadhiise. Andu'aalamtu ajjeesee ragaa akkamii qaba Kadir fakkeenyaaf. Ragaa qabatama isin poolisii caaltani. Isin qaama seeraa biyya tokko bulchuu caaltani. Seera barnu martuu seeraan bulla. Seerri nama kanarratti ragaa qulqulluun arganne eega jedhee isa gadhiise jibbaa dhuunfaa yoo qabattes wanni ati gootu hin jiru jechuudha. Kanaaf jecha Kadir martuu ofii keetiifuu yoo Rabbi si haa fayyisu jedhee uummanni du'aa isii godhaa jira. Ati ammoo nama biraa fannisuudhaaf dhufee si fannisa ilma haadha kee wajjin bule halkan farshoo dhugaa gootee kana boote kanaafuu kun dhufee ammoo Kadir kenna goota Kadir itti namni bu'u hin jiru Kadir akkasii Kadir itti namni bu'u hin jiru. Kadir qabsaa Oromooti akkasitti beena eeyyen. Dogoggora dalageera garuu dogoggora irratti harkan dhayinaafi yaada isaa jecha jedhe san sirreeffachuu qaba. Jecha Andu'aalam irratti darbate san sirreeffachuu qaba. Piliis waliif agallu rakkina gidduu keenyaa jiru furraa adeemnu. Kana maal jettu shamarreen biyya Chaayinaa tokko dhiirota garaagaraa 20 akka jaalalletti haasofsiisuudhaan tokkoon jaraa akka aayifoonii bitanuuf amansiiste. Tokkoon jaraas aayifoonii biraandii haaraa ta'e iPhone 7 bitaniif shamarreen kunis aayifoonii kana deebistee gara kaampaaniitti gurguruudhaan mana jireenyaa ittiin bitattee jirti. Shamarreen kun egaa shamarree biyya Chaayinaa yeroo taatu sababa kanaan miidiyaan Chaayinaa waa'ee si gabaasaa ture. Kanarratti hundaa'uudhaan namoonni tokko yaada isaanii yeroo kennan tokko gaafa dubartii baay'ee jiinesii jedhanuun tokko immoo gocha ta'uu hin qabne gootee jechuudhaan qeeqaanii turan. Wantoota akkasii daftanii argachuuf follow copy wantoota akkasiin barbaannu nu. Maaf nama nutti jallistu qoy nama nagaa as jiru maaf nutti jallistu sin. Jarrasiis dhagaanii akka jara sanaa taanuu fi hin barbaannu nu haasaa akkasii. Oroota sargii ajaa'iba. Sargii ajaa'iba kan hin argaan kanaan. Dashi. Oroota. Bishaanitti dhugna kanatti. Maayinni sargiin akkasii maayinni amma sargii maaliiti kun amma?
Sargi akkamii godhaa jirtu sinamma. Sargi akkamii godhaa jirtu ergaa akkamii dabarsaa jirtu sinamma. Jara akkas godhaa jirtan of eeggaa. Maalan ta'e jetta. Isaayyuu akka kana gootanii gizee sin miidiyaa irratti baastan namni inni kan maal saniin jira. Rabbiin jedhanii tuuboo adda baatanii akkam ta'uudhaafi garuu. Kun baay'ee jabaata. Baay'ee jabaata. Namichi jaalallee isaatti amanee qarshii doolaara miliyoona 3tti kennee hidhame gaafa hidhaatti ba'u haati warraa isaa doolaara miliyoona 9 gootee isa eegdee. Bakka amma kan barbaachisu seenaa akka kanaati laa. Waan akkasii dhaga'uudha amma kan barbaachisu. Waan akkasii nuuf hidaasan dhugaa rabbicha. Jarri iPhone 7 akkas gootee dhiira harkaa fuutee jara akkasiin barbaannu jara akka kanaa nuuf hidaa. Namichi kun Gucci Mane jedhama. Dhalataa Ameerikaa fi raappariidha. Jaalallee isaa kun immoo Keeshaa Kaa'orii jedhamti. Bara 2013 manni murtii hidhaa waggaa 3 fi ji'a 3 itti murteesse. Innis maallaqa baankii qabu hunda doolaara miliyoona 3 jaalallee isaatti kennee mana hidhaa seene. Hiriyoonni fi maatiin isaa akkamitti maallaqa kana hunda amantee jaalallee keetti kennita isinoo gaahila hin godhanne jedhanii qeeqaa turani. Inni garuu jecha nama maraa diduun jaalallee isaa amanee itti kenne. Yeroo inni hidhaarraa bara 2016 ba'u maallaqa sana dachaa 3 taasiftee doolaara miliyoona 9 gootee isa eegdee mana jireenyaa qaalii doolaara miliyoona 2 yoo bittu bara 2017 gaa'ela guddaa ta'een wal fuudhanii amma ijoollee dhiiraa 2 fi dubaraa 2 qabu. Dubartii jechuun kan akkanaati. Gochi Gucci Mane kun jecha chaayinotaa tokko nu yaadachiisa. Hojjetaa hin amanneen qacarraan garuu amani jedha. Innis kanuma raawwate. Yeroo ammaa kana isheen dhaabbata guddaa kosmootiksii fi miidhaginaa Kaayiroo Biyuutii jedhamu qabdi. Addunyaa kana namni akkanaa jira nama jechisiisa. Kun oduu egeree miidiyaati. Amma nu dhaloonni nu barbaannu dhaloota akka kanaa ta'uu qaba Oroota. Dhaloonni akka kanaa nu dhalachuu qaba. Jarra akka kanaa dhalatanii dhalachuu qabu Oroota. Jarra akka kanaa yoo dhalanne ko jarra akka kanaa yoo dhalan rakkina guddaa fidaa jira. Jarri iPhone 7 nama harkaa fuutan dhiisa. Jarra akka kanaa seniin baasuu dhiisa. Emi maal namaa seniif hin baasuu dhiisa. Yashi sargiin keenya silaa live irratti ta'eera jara kanas ilaalaa ka. Sargiin live irratti lamuu ko bakka sargii dhaquun hafeera. Lamuu bakka sargii dhaquun dhifamuu ni danda'a. Akkami beektu? Jarri wal fuudhan lamaan sun bakka tokko dhaqanii live irra galu. Namni jara jaallatan ofirri jarri gwaddanyaan jara ammoo manuma ta'anii bakka akkanaatti ilaala. Leenca kennuufi bakka waan danuu abaaboo kennuufi waan danuu kennuufi mana ta'anii. Kana bakka ammaa jalqabee jenereeshiniin keenya waan akkana keessa galaa deemaa jira akkamii garuu isiniif hin ta'a. Hin ta'a amma wanti kun. Teknooloojiyaa. Dhugaa siin jedhaami masara dhaabaa dhugamatti ati namitti gaalaati. Shirri ati hojjette shirri ati xaxxe lubbuu muciyyoo miskiinaa galaafatet eegas immoo falmattuu isii mormattuu isii taatee argamte. Maali diraamaan hagana ga'u? Diraamaa muciyyoo miskiina irratti ati dalayde eegas immoo falmattuu isii nama qulqulluu fakkeessite garaas nyaatu haadha fi abbaan isii garaas nyaatu maatiin isii. Oroota oduu amanuudhaan nama rakkisu qofatu ba'aa jira. Kan qananii ajjeesisisee masiidha jedhamaa jira. Ishiin immoo inni kana irratti maal jedha? Justice for Qananii jedha. Okay? Justice for Qananii. Ani bilbila ishee bilbilee beeku. Isheen hin jenne nama bultii korratti dhufee akka wal fuune nama otoo argu paablikii goone osoo jiru jee tokko otoo guutiin Dubaayitti waamanii Bishooftu geessanii Bishooftuutti footoo kaasanii TikTok irratti gadhiisan nama dubartii sanaan hin jedhan. Okay? Waggaa baay'een obseeskee waggaa 3 wayi tareera already. Okay, justice for Qananii jedha. Waggaa like waggaa yaa waadaan akkuma dhalatteen ulfata'een waan sanarratti isiin wanta kana soba jedhaa jirti garuu sagaleen si muka riikardii godhameetu jira. Sagalee si dhaggeeffadhaa. Tuffii ganaa aarsaa kafalta waayidawee aarsaa guddaa kafalta ishee. Dhaggeeffadhaa guys kan Qananii ajjeesisiisee masarat dhaabaadha. Sagaleen ishii gadi ba'ee jira jechaadha. Han ijoollee walitti naqaa ture masarat dhaabaadha. Asiin immoo gaafa ishiin duutummoo waan ishiidhaaf dhaabbattu fakkaatte maatii ishii bira dhaabbachaa turte yeroo sana. Siigalee
qoonni mucaan inni si fuudhuu baate jaartii haadha ijoolleeti haadha maatiiti ooshiin inni si fuudhuu baate irsaaf niitii walitti naqxa kunoo dhiiga dhugde kasitti mi'aayere dhiiga ishii dhugde sitti mi'aayere hana jeesise gaayis masarat dhaabaadha masarat dhaabaatu harka keessaa qabdi waan kan harka keessaa qabdi. Kaayyoon keessin taane ammallee adabattee taa'uu diddamiti bakka bilbilaallee cufatte bilbila haaraa bansisistee turte waan hundayyuu irra siigee jira siigalee hundayyuu siigaleera ammoo isanatti bilbilchiistaay akkas akkasidhettee ay arabannaashatti shoojee arabannaashatti jaajaayi baqashaan aray baqashaal ta'e ragaa bayii tasgabbaayii baay'ee sheemii nama hin qabne salphattu dubartii salphattu damo suuraan si kaasee achi bishooftutti wajjin kaatee si profaayilii godhatte tinni shattaa fi mindiyaanchi profaayiliin godhattu si galam sheemiidha ture profaayiliin godhattu ati garuu sagaagalummaa kee shaarmuxummaa kee ifatti mul'isuuf ijjummaa kee sirriitti mul'isuuf jechaadha kana godhatta si galee isas si kaase nan beeka guyyaa yeroo deemte kana nan beeka jechaadha. Kanaaf bakka ati isa malee jiraachuu hin dandeessu inni immoo sin barbaadu niitittiin naan jetta miti sanu niitittiin tuffii kee gana aarsaa kafalta waayee aarsaa gurguddaa kafalta ishee aarsaa gurguddaa kafalta gana ምንም ችግር የለውም እኮ በአንቺ ምክንያት የሚመጣ ጦስ በአንቺ ምክንያት የሚፈስ ደም በአንቺ ምክንያት የሚበላሽ ትላልቅ ስራዎች በአንቺ ምክንያት የሚጠፋ ስም ተዘጋጂ አንቺ ባለጌ ስድ አይን አውጣ ሌባ ሀቱ ማን ፈካትቱን በእናት እጅቱ ሰጋገልቱ አንቺ ቦፍ አንገደፍ ያገራ ጥፊ አስመሳይ ሸርሙጣ የሴት ባለጌ አንቺ ነሽ እንጂ ግም የበሰበሽ አንቺ አጆፍቲ አፋን አጆፍቱ ከዚህ በፊት ቲክቶክ ላይ የለቀቅሽውን እኮ ለሱ ነው እንደ አይቻለሁ እኮ ልከሽለት ማለት ነው ያንን ሼር ያረግሽው ማለት ነው አይቻለሁ ይላክሽለት ዋን ሁን ደግሞ መረጃው እጅነን ቀበቀበዱ ሰገሌ ከነሶልካ ወዶ ማንሽ ቀነኒ Hondama baajiro dhugaa rabbicha akkuma isiniin jedhe amaanuudhaaf nama rakkisa. Niitii kana jenna malee niitiin kun akkamitti akkas gochuu dandeessi? Akkamittis hedduu jaraa galtee waan akkasii haasa'uu dandeessi? Kun iccitii guddaadha. Iccitiin kun immoo yeroo inni ba'aa deeme wajjinumaan laalla. Urrungootuu dhiira yaraan maqaan na'u. Naayii gizeen keenya gizee cimaa ta'e jira. Baqqaashi maal goona baqqaashi dhiiseera. Wanta akkasiitu nu qunname. Yoonii maanyaa beektu miti horota. Yoonii maanyaa beektu miti namichi kun amantii ofii geeddaruudhaan beekama. Islaama ta'eera, kiristiyaana ta'eera, pheenxee ta'eera, ammas deebi'ee kiristiyaana ta'e, kiristiyaanarraan ammas deebi'ee gara kamitti deebi'e? Gara pheenxeetti deebi'e. Ammas immoo pheenxee kana keessaa immoo nan ba'a jedha. እውነቴን ነው የማወራው። አንበሳው ራሱ ድራሹ ጠፍቷል። ጴንጤ ሰው እንኳን ሊቀቀልበት እኮ ያ ደህና ጊፍት እንኳን ጠፍቷል። እውነቴን ነው የምናገረው። ባትናገር አሁን ዝም ብትል ምን አለበት? በውስጥ አትደውልልኝ? ያ አይ አብዛኛዎቹ የሚፈልጉት በተለይ ሴቶች በሴቶች ላይ የምትነሱን ነገር ጊፍቲቱ ዲበሜ ጀራ ሞሮታ በእውነቱ ነው ጊፍት ትሰጡታላችሁ ጴንጤዎች? እስቲ አይቼ አሁን ጊፍት ስትሰጡ ነው አይቻችሁ አላውቅም። እውነት ለመናገር ትሰጣላችሁ ጊፍት? በዓለም ላይ እኮ ስትሆን አይቻለሁ እኮ የጊፍት መዓት ነው የሚወርድልኝ። መዓት ማልጨርሰው አንበሳ ነበር ያለው። ጌታ ምስክሬ ነው የምልሽ። በአንድ ቀን ነው የማወራሽ። በአንድ ቀን ኦሮታ ጊፍት ጅራኔ ነምባ አዘራጅር እኔ ኦርቶዶክስ ሞር እንዳከበር ሞር እንደወዳት ነው ያርጋችሁ። እናንተ ከጎን ሆናችሁ በእኔ የተነሳ ሶሻል ሚዲያ ላይ ላሰላስ አርገዋቸዋል። እንደነገርኳችሁ እኔ ልታጠጡኝ ልታሰክሩኝ ወይም ወደ መጥፎ ነገር እንደሄድ አይደለም ከኔ ጋር የነበራችሁት። ያንተ ደስታ ደስታችን ነው ወንድማችን። በልዩነት ውስጥ አንድነት እንዳለ አሳይታችሁኛል። ሌሎችም እህትና ወንድሞቼ በኦርቶዶክስ ያሉ ወንድሞቼ ሞር እንዲያውም አንዳንድ ትችቶችን ማረጋቸውን በአንዳንድ ቪዲዮ የተሰሩትን እያሳየው እንትን ምለው ኮምፕሊትሊ እንዳቆም እንድረዳ ነው ያደርጉኝ። አቆመዋለሁ። God have mercy upon us. ለምን? ምክንያቱም ኦርቶዶክስ ወንድሞች እንዳሉኝ እህቶች እንዳሉኝ ወዳጅ እንጂ ጠላት እንደሌለኝ አይቻለሁ። ስለዚህ በኦርቶዶክስ ያላችሁ ምናልባት አንድ ሰሞን እንደዚህ ነው ያልኳት ነገር ካለ ከልብ ይቅርታ ጠይቃለሁ። ንግግሮትም ጭምር ነው ያሳቀኝ። እሺ እንግዲህ ተቀበለላ። ምንም ጥቅም የለውም። እኔንም ጌታ ባለ ጊዜ ነው የጠራኝ። እዛም ቤት ሆናችሁ ኢየሱስ ጌታ ነው እያለ መኖር በደንብ ይቻላል። ብርክ በሉልኝ። ሰላም
ሰላምነታችሁ የተከበረ ይሁን። አሜን። እና አንዳንዶቹ ከጥቅም ጋር እያያዙት ሰዎች አሉ። እናንተ እግዚአብሔር ይባርክ። ኧረ ጥቅም ፍለጋ አይደለም። አንተ ጥቅም ምን ያደርግልሃል? ከውራቱ ድራሹ ጠፍቷል። ፔንቴሶ እኮ ያ ደህና ጊፍት እንኳን ጠፍቷል። እውነቴን ነው የምናገረው። ወዮ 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 እብሪተኛው ሲጮህ በጸበር ኧረ አንተ በስመ አብ አንተ ልዩ ነህ። የምር ልዩ ፍጥረትማ አንተ ነህ። ጀዴ ሰሬን ኬኛ የዱጋ ረብቻ ከናመ ማልጀነስ ጦሮታ ጊዜኒ ከራራ ደደቢው ከራለ ያከ መኪናን ሰንገጫለ ዱጋ ረብቻ ጊዜ እስላመቴ ክርስቲያናቴ ፔንቴ ራገር ክርስቲያና ደሚቄ ክርስቲያና ራኬ ማገ አምስት ጊዜ ገረ ፔንቴ ድፉ አከ መኪናን እንገጫለ ጉርባካን ሰበበታ ዱጋ ረብቻ አን ጊፍቲ በርባዴ ሚትጀል እና ማል በርባዴ ደተ ኮ ማፍንቴሱ ዱጋ አመንቴ ዱጋ በርባዴቲ አመንቴ ዱጋ በርባዶን እኮ አለ ዲግደመ ሶዶማ ገገረገሉ ሚቲ አልተ ኮኑ በታ እንዱብስታ አቺካቴ ገራ አመንቴ ተቆጥ ደቢት ከነ ከኑ ቤክ ጉርባን ኩን ማማማል ጎዳ ጅራ አመንቴ ኦፍ ያከ ቂጣ ቤክቱ ገሩ ከሰዮ ቤክቱ ቂጣ አከሰና ገገረገላ ጅራ ዱጋ ረብቻ አከሚቲ ቀምነ ሂ ነው ምንም ይቸከን አከሚቲ ቀምነ ሂዱ ዳንዲኝ ኢሳዩ መዋሳቱ ቆለመናሰው አምዋይ መንቲ ቆፋኒ ሚቲ ዋይ መንቲ ቆፋኒ ሚቲ ጊዜ ዋይ ዱፌ ዋይ ዘሪ ምናምን ታያ ሰውስ መታን ዱኩብሰቴ ጅራ ነምቸ ከና ጀሪ ቤክተኑ ቀባ ሂዳኒ ዮ መራቴቴ ገራ ማኑኤል ጌሳ ዋንቴ ጎቹ ቀምነ ዱጋ ረብቻ ነማ ከሲ ከነ ገርጋሩ ቀምነ ጀራ ከሲ ከነ ዮን ገርጋሬ ዱፈኒ ኡመተ ኬሰሮ ገለን ኡመተ በከር መርሲ ደጀረ ከሲ ኩን ኛታ ወይ ኬሰቱ ጋዚ ቢጩ ሲጠብጎተን ያከምታ ኛንትን ሱን እንበዳሜቲ ጉተሳቲ አከሰናቲ በቃ ነምች ኩን አመንቲ ኬሰሮ ገላ ገላ ደም ያከሰና መረዛ ደም ሶ ጀሪ ነምቸ ከነ ቤክተኑ ቀባ ሂዳ ጀና ሰገንተና ራፍ ቀበኔ ከኑ መፈካታ ሰገንታ ብራት ተሞሉ ተደብኑቲ አተማይ ወና ከና ወጅን ቱርቴ ሚሚያ ማልሲ ጎዱ ሚሚ ዱጋ ረብቻ ከንስ ጃላ ዱገሩ ቤክታ ሚሚያስ ጀዲ አልተኩ